مالك نسيفتو برباد ilmako jilba kee gatteen deemee maal abbaa ishee yamba ona madike shereko yamba arrabanose lolee gootummaako kennee kana miti biyyattii agarsiisuu barbaadu sagalee shimbira dhaga'uun barbaadu ibsaa lafa lixaan isaan lootun takka bufaaf jawwee waliin murkii eegallaa lafa bulchaan jiru barbaannee keessatti deebisu qabu. dhufe ani immoo maal asitti balleessine miilla koo irratti kufee dhiifaman gaafatu taana. baraaf furgugee gad jedhanii dabarsuun maal dargaggeessoo sirratti ol ajjeesee jedhanii meedaa fi heerumii nu boqochiisime